Bismillah, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Moomeettuu, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Jiruun jireenyi badhaadha? Alhamdulillah, nagaa jira. Obboleettiin keessanii bakkuma jirtanutti, akkuma jirtanutti, nagaaniif rahmanni rabbii kan citan qabne isinii waliin haa ta'u. Taan sun hordoftoota Moomeettuu, warreen amantaa biraa hordoftanullee, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Bakka jirtanutti nagaa naaf ta'a. Jaalalaa fi kabajaan isiniin jedha. Taansuuf keessummaa ajaa'ibaa tokko qabadheen dhufe, obboleettii kiyya qaaliif gaarii, inshaallah waliin isin barsiisa. Taansuudhaan dursa odoo gara isheetti isin hin dabarsin, isheen gammachuu kiyya naaf qooddachuudhaaf dhufte. Ani immoo yeroo hammaa kana, haala yeroo ammaa ilaalchisee, dursa dhaamsa xiqqoosi naasiyaan qaburraa isinii dhaama hidheetanii. Yeroon hammaa yeroo baay'ee tokko namatti hin tolleedha. Haalli jiru, wanti dhageenyus, wanti arginus nuti tolaan jiru. Kanaafuu obboleewwan dhiiraas ta'e kan shamaraa, dursa WiFi fi bilaasha argannee jiruu biyya ormaa keessa jiraataa akka feenitti, garuu dalagaadhaan guyyaa dadhabaa halkan dhiiraa nuu dhufe hunda janajjannee, oduma waliin barin, odoo maatii isaa, jireenya isaa, akkaataa isaan barin gara jaalalaatti seennee wal fuunannee, torban tokko wal jaallannee torbeetti wal fuuna, ni kaan hidhamaa. Gaafa dhaqnee mana isaa seenne immoo haalli jiru akka duraanii miti, ni jijjiirama. Amma immoo lubbuun, yeroon lubbuun namaa hanga lubbuu tisiisa hanqatte keessatti iddootti kufnuuf, iddoo nama jaallannu akka itti jaallannu akkaataa isaa baruun dursa dirqama keenya. Callistanii nama hunda jaallachuu qofa odoo hin ta'in, nama akkamiiti nama nan jaalladhu kun, maatiin isaa akkam, maatii bira kabaja qaba, amantaan isaa irratti akkam? Tokkoffaa sharxiin akka amantaa musliimaatti sharxii baay'ee jira. Sharxii sana nama guuttatee jennee dursinee ilaaluu qabna. Yani bultii ijaarrachuu jechuun qalbii akka afaaniin xiqqoo yookaan fi qubee xiqqoo kanaa miti. Bultii ijaarrachuu jechuun bultii waan guddaadha. Waan nam tokkorraa gara lamaatti, lamarraa gara sadii itti fufaa deemu, har'a duniyaa irrattis bor akiraattis waan wajjin jiraatamu waan ta'eef, dursinee waan hunda addaan baafachuu qabna. Amma immoo faashinii ta'e ka duraanii xiqqoo akkuma qaldiitti namni dhiisee, mootummaanis dhiisee, hamma immoo guyyuma guyyaan baay'ataa dhufaa jira. Wal fuudhanii wal ajjeesan, wal fuudhanii wal ajjeesan. Yoo jaalalli dhume ta'ee adda bahuun ni danda'ama. Yoo wanta sirraa ta'e sirraa'uun ni danda'ama. Hanga lubbuutti wanti deemsisu hin jiru. Kanaafuu iddoo itti kufnu dursinee haa eeggannu. Keessatti obboleewwanii biyya alaa kana faffacaanee jirru kun, dhugaa dubbachuu fi yaani onneen shamarranii baay'ee tokko waan haphii taateef daftee jaalalaaf of kenniti. Kanaafuu jaalalatti daftanii hin kufina. Bakka itti kuftanu ilaalladhaa dhaamsa kiyya. Nama maatii keessan beeku, nama iddoo keessan beeku, kabaja beeku, nama rabbiin sodaatu, nama haqa rabbii guutu. Namni haqa rabbiin guunne haqa keetis hin guutu yaa obboleettiiti. Obboleessi kiyya, atis namni rabbiin hin gabbarre, namni rabbiin hin sodaanne, namni waan kallaqameef hin beekne haqa keetis waan hin guunneef akka ittiin kufne dursa kanaan wal beekne, sanaan booda bultiidhaaf of qopheessinee, daa'ima yoo arganne haala kamiin guddisuu qabna daa'ima keenya jennee jalqaba jechaadha of qopheessuu qabna. Sanaan booda gara bultii ijaarrachuutti, bultii keenya immoo daa'imni keenya illee akkasiin nurraa barattuuf bultii gaarii wajjin jiraachuu qabna. Dursa of qopheessaan isiniin jedha. Taansuudhaan egaa obboleettii kiyya kabajamtuuf jaallatamtuu, walaleessituu, nashiidaan bifasii bareedaa sanaan, sagalee bareedaa sanaan kan nama hunda mana nama hunda deemte jajjabeessitu gara isheettin isin dabarsa. Mee akkamitti naa simattuun isiniin jedha. An gara kiyyaan asumaan hin goolabama. Bakka jirtanutti, akka jirtanutti nagaa rabbiif. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota Moomee Tube, jirra jirtu, akka jirtanutti, bakka jirtanutti nageenyii fi raamanni Rabbii isinii waliin haa jiraatuun isiniin jedha. Hadhaa mana Moomeetti argamee jira. Maaliif hin dhufe yoo jettanii, Moomeedhaan baga gammaddee, mabruuk mabruuk, alfa alfa mabruuk, baga Rabbiin kiroomii keessaa si baase. Kiroomiin baay'ee tokko si dhaaltee of biratti si hambifattee oolte, baga keessaa baatee siin jedha. Biftee qaalii, ammallee waan gaarii cimtee akkatti hojjettu inshaallah abdii qabna. Baga gammaddee, gammachuun kan kee gammachuu kan keenya. Obboleewwan kan koo warreen Moomeedhaa wajjiniin hanga yoowwanaatti turtanii, kiroomii keessatti yeroo isin rakkatte illee harkaa fuutanii, yeroo isin mashguula taate illee kiroomii harkaa fuutanii wajjiniin bultanii otoo hin salacha'in waggaa dheeraadhaaf jechaadha. Wajjiniin amma yoowwanaatiin geessanii jettanii, Moomeen qophaa miti kanas geesse, hedduu galatoomaan isiniin jedha. Jazaan keessan jannatal firdawsiin isiniif haa ta'u. Galatoomaa hundumti keessan iyyuu. Moomeen qophaa isii as hin geessu. Maaliif, namni yoo wal qabatee jedhee yaani bakka hundayyuu gahuu hin danda'a jechaadha. Kanaafiyyuu jennaanii hundumti keessan iyyuu galatoomaa kan Moomee asiin geessanii jettanii. Ammallee immoo moonii taate malee ganaa waa hedduutu isii eeggata. Like, subscribe, share gochuudhaan jajjabeessaa, maatii isiitti dabalamuudhaan isiniin jedha. Yaani harka wal qabatanii bakka fedhan ga'anii, yoo qobaan immoo waa tokko hin fayyadu. Yoo isin hin laalleef, like, share hin gooneef immoo hojiin hojjetamullee bu'aan qabu jechaadha. Nama hundaaf iyyuu yoo waliin jajjabeessine hojiin nuti hojjennu bu'aa nuuf hin qabu waan ta'eef, wal jajjabeessuun, wal bira jiraachuun ammallee aadaa keenya nuuf haa ta'uun isiniin jedha, obboleewwan kan koo. Moomee kooti immoo baga gammaddee, mabruuk, alfa alfa mabruuk, maashaallah siin jedheen jira. Baay'ee sii gammadeen jira. Gammachuun kan kee immoo ittuma afufoo, gammachuun kee gammachuu kan keenyaa siin jedha, obboleettii fuqaalee. Ammallee jabaadhuuti hojjedhu sodaa tokko malee. Qaayidaan keenya hin sodaanna. Sodaa keessaa baane silaan lixeena qadaadii jettee bararee immoo maal jedhanii, silaa itti gallee sodaa tokko malee hojjechuun nu barbaachisan isiniin jedha, obboleewwan kan koo. Yoo sodaannee jenne galman geenyu. Kanaafiyyuu jennaan sodaa tokko malee hojjedhuu, guddadhuutii nama seenaa dalagu, nama biyya keetiif illee waan gaarii hojjetu Rabbiin si haa godhuun siin jedha. Waan kayrii, waan amantaa kan keetiif, waan dhufne mana keetti bashannanuu, dhufne mana keetti barumsa argachuu inshaallah abdii qabnaa siin jedha. Baay'ee sitti hin dheeressu. Kan nan beekne jira natti hin fakkaatu. Ilwaa Tuubin jedhama. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa, obboleewwan kan koo. Bira dhaabadhaa, ammallee ganaa waa hedduu isii eeggata jechaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.